Mata dureen keenya guyyaa har'aa Enlightenment jedha. Enlightenment kan jennu kun qaroomina isa jennu wajjin walitti dhiyeenya hin qabaata. Garuu qaroominni yommuu qabeenya uumamaatiin badhaadhuufaatti hiikamu, Enlightenmentiin immoo New Intellectual Movement yookaan sochii sammuu haaraa kan jennudha jechuudha. Mee itti hafuufnu. The breakthroughs in science mentioned above soon moved into other fields of life. Bu'aan saayinsii armaan olitti eerame kana jechuunis inni reneesaansii keessatti hiikame kuni bu'aansaa gara field of life yookaan dirree jireenyaa kan biraatti jijjiiramee jedha. Philosophers and scholars across Europe and colonial North America began to re-evaluate long-held beliefs about the human condition. Yeroo akkas jennu filoosoferonni yookaas falaasamootni fi iskoolaaronni Awurooppaa qaxxaamuruudhaan North America kan koloneeffate illee Awurooppaa qaxxaamuruudhaan re-evaluate yookaas long-held yookaan waggaa dheeraadhaa fi amantaa ture waa'ee dhala namaa irratti haala dhala namaa irratti amantaa duraan ture irratti darbee keessattiyyuu immoo most notably the rights and liberties of ordinary citizen yommuu jennu lammiilee idilee kan jennudha. Liberties kan jennu immoo bilisummaadhaa fi mirga lammiilee idilee kanarratti re-evaluation yookaan irra deebi'anii madaallii geggeessan for the long held yeroo dheeraadhaaf jechuudha. They sought new insight into the underlying beliefs regarding government, religion, economics and education. Sought jechuun hin barbaadan isaanii new insight yookaas insight kan jennu new insight new understanding yookaas hubannoo haaraa kana barbaadan into the underlying beliefs hubannoo duraan ture irratti maal ilaalchisee mootummaa ilaalchisee amantaa ilaalchisee dinagdee ilaalchisee barnoota ilaalchisee hubannaa duraan ture kanarratti hubannoo haaraa yookaas new insight barbaadu jalqaban jechuudha. Their efforts spurred a new intellectual movement known as Enlightenment. Effort yookaas tattaaffiin isaanii kun spurred godhe yookaas motivated godhe hin kakaase new intellectual movement yookaan new intellectual movement kan jennu sochii sammuu haaraa kana hin kakaase jechuudha. Spurred godhe tattaaffiin isaanii kun. New intellectual movementiin kun immoo maqaan isaa inni kan biraan Enlightenmentidha jechuudha. That stressed reason and thought and the power of individuals to solve problems. Inni immoo Enlightenmentiin kuni stressed godhe yookaas sababaa fi yaada darbee power yookaan aangoon nama dhuunfaa rakkoo tokko furuudhaaf akka inni danda'u cimsee dubbate jechuudha. Enlightenmentiin kun. It was also known as the age of reason. Bara sababaa jedhamee beekame jechuudha. Kanarraa kan ka'e jechuudha. The movement reached its height in the middle of 1700s and brought great change to the many aspects of Western civilization. Movementiin kun yookaas new intellectual movement yookaas sochiin sammuu haaraa kun sadarkaa olaanaa irra ga'e walakkeessa bara 1700 keessa. Akkasumallee biraawut yookaas hin fide great change to the many aspects of Western civilization. Qaroomina warra dhiyaa kana keessatti karaa baay'ee jijjiirama guddaa fide jechuudha. Maaltu
intellectual movement yookaan sochiin sammuu haaraa kun. France was the center of this 18th century intellectual movement. Jaarraa 17ffaa 18ffaa kana keessatti warri Faransaay handhuura sochii sammuu haaraa kana turan jechuudha. Handhuura sochii sammuu haaraa yookaan new intellectual movement kanaa kan ture jaarraa 18ffaa keessa eenyudha yoo jenne Firaansiidha jechuudha. Sababni isaa because France had become the intellectual and the cultural center of Europe. Yeroo sanatti sababni isaan handhuura sochii sammuu haaraa kanaa ta'anii fi warri Faransaay kun intellectual and cultural center of Europe yeroo sanatti jechuudha. Sammuudhaa fi akka aadaattii fi aadaadhaanis sammuudhaanis warra handhuura Awurooppaa yeroo sanaa turan waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu enlightenment yookaan new intellectual movement kun Awurooppaa keessatti Faransaayinn kan jalqabe ta'uunsaa ni yaadatama. The social critics of this period in France were known as philosophers. Social critics yookaas qeeqxonni hawaasummaa warri hawaasummaa qeeqan kan yeroo sanaa Firaansii keessaa maal jedhamu? Philosophers jedhamu. Philosophonni yookaan falaasamootni yeroo sanaa Awurooppaa keessatti hawaasummaa qeeqaa kan turan philosophers jedhamu jechuudha. The French word for philosophers. Philosophers kan jennu kun immoo jecha warra Faransaay kan ta'e philosopher jechuudhaaf kan fayyadudha jechuudha. They were journalists and propagandists as much as true philosophers. Filosoofonni kun joornaalistii yookaan gaazexeessitootaa fi piroopagaandistii yookaan odeessitoota ta'aniitu akka true philosophii yookaan filosoofii yookaan falaasama dhugaatti kan dubbatanidha jechuudha. The philosophers believed that filosoofonni kun kan isaan itti amanan that people could apply reason to all aspects of life. Namoonni sababa gara kallattii jireenyaa yookaas all aspects of life itti jijjiiruu danda'u jedhaniitu amanu jechuudha filosoofan. Just as Isaac Newton had applied reason to science. Akkuma Isaac Newton sababa gara saayinsiitti jijjiire sana namoonni sababa gara saayinsiitti jijjiiruu danda'u yookaas people could apply reason to all aspects of life jedhanii amanu jechuudha warri filosoofotaa kun. 5 concepts formed the core of their beliefs. Yaadrimeewwan gurguddoo 5tu uumame jechuudha. Akka handhuura amantaa isaaniitti yookaan handhuura amantaa yaada isaanii kanarratti yaadrimeewwan gurguddaa 5tu ture jedha. Innis reason yookaan sababa kan jennudha. Tokkoffaa irratti sababa jedha jechuudha. Sababni kun egaa enlightened thinkers believed truth could be discovered through reason or logical thinking. Wanti dhugaan tokko kan inni argamuu danda'e karaa sababaa yookaan yaada loojikiitiin argamuu danda'e jedhanii amanuu jechuudha. Kanaafiyyuu yaadrimeewwan ijoo enlightenmentii kanaa fi sochii enlightenmentii kanaaf kan yaadrimee bu'uuraa ta'e keessaa tokko riizaniidha. Riizanii kan isaan fudhataniifis dhugaan kan inni dhugaan argame karaa sababaa yookaas hojii loojikii yaada loojikiitiin jedhanii amanu jechuudha. Inni lammaffaan neecharii yookaan uumama isa jennudha. Neechariin yaadrimee lammaffaadha. The philosophers believed that what was natural was good and reasonable. Filosoofanni kun yookaan warri falaasamootaa kun kan isaan itti amanan jedha. Wanti uumamaa
gaariidhaa fi sababa qabeessa jedhanii amanachuudha. Inni sadaffaan happiness yookaan gammachuu isa jennudha. The philosophers rejected the medieval notion that people should find joy in the hereafter and urged people to seek well-being on earth. Kana jechuun filosoofonni kan isaan mormanii yaadni isaan mormanii jira jechuudha. Yaada bara giddu galeessaa namoonni gammachuu barbaaduu qabu jedhu ni morman jechuudha. Akkasumas namoonni lafa irratti fayyaa yookaas weelbiingii barbaaduu qabu yaada jedhu immoo maal godhanii ni dhaaman jechuudha yookaas argidi godhan jechuudha. Namni lafa irratti fayyaa yookaas weelbiingii barbaaduu qaba kan jedhu hin dhaaman jechuudha. Inni arfaffaan piroogreesii yookaan guddina kan jennu jechuudha. The philosophers stressed that society and mankind could improve jedhan jechuudha. Guddina yeroo jennu falaasamootni yookaas filosoofonni kun hawaasniif dhalli namaa fooyya'uu akka qabu cimsanii dubbataniiru yookaas stressed godhan yookaas motivated godhan jechuudha. Hawaasnii fi dhalli namaa akka inni fooyya'uu qabu in kakaasan jechuudha. Inni shanaffaaniif inni dhumaa liberty yookaas bilisummaa kan jennudha. The philosophers called for the liberties that the English people had won in their glorious revolution 1688 and Bill of Rights 1689. Liberty yookaan bilisummaa kan jennu kun yaadrimee isa shanaffaadha. Uummanni Ingilizii bilisummaadhaa fi gatii yookaas kaffaltii mirgaaf warraaqsa ulfina qabeessa isaanii bara 1688 fi 1689 keessatti injifatan jedhanii jechuudha. Warraaqsa ulfina qabeessi yookaanis isammaa Glorious Revolution yookaan warraaqsa ulfina qabeessa sana keessatti uummanni adiin bilisummaa isaatiif falmatee hin mo'ate kan jedhu kanadha jechuudha. Kun yaadrimeewwan shanan isaan irratti yaada isaanii hundeeffatanidha. Perhaps the most influential figure of the Enlightenment was John Locke 1632 hanga 1704. Achi keessaati ta'ullee jechuudha sochii sammuu haaraa yookaas Enlightenmentii kana keessatti namni dhiibbaa guddaa qabu John Lockeedha bara 1632 hanga 1704tti. Innis falaasama yookaas filosooferii biyya Ingilizii ture jechuudha. Namni baay'ee achi keessatti dhiibbaa guddaa geggeesse John Locke jechuudha. Charles D. Montesquieu, Denis Diderot, Jean-Jacques Rousseau, and Francois Marie Ariot in Spain. Voltaire were some of the philosophers of France. Warrootni jenne kun amma ammoo Denis Diderot faa kuni, Rousseau faan, Montesquieu faan kuni, Voltaire faan kuni falaasamoota warra Faransaayiti jechuudha. Enlightenmentii kana keessatti kan dhiibbaa guddaa geggeesse kan lammii biyya Ingilizii John Locke ta'uu isaati jechuudha. Mee teebilii 4.1 major philosophers their ideas and impacts. Filosooferoota beekamoodhaa fi yaada isaan maddisiisanii fi yaadni isaan maddisiisan kun immoo maal akka inni jijjiiree teebilii kanaan nuuf ka'a jechuudha. John Locke fakkeenyaa fi natural rights, life, liberty, property kan jedhu kana yookaas John Locke kun yaada mirga namoomaa maddisiise jechuudha. Natural right kana maddisiise. Mirgi namoomaa kun immoo yaada mirga namoomaa maddisiise jenneerra kan akka mirga lubbuun jiraachuu, qabeenyaa fi bilisummaa qaamaa
kana kan maddisiise yeroo jalqabaatii fi Joon Luukeedha jechuudha. Bu'uura labsii bilisummaa yookaas indipendaansii USA ta'uunsaa immoo dhiibbaa yaadni kun geessisedha. Impaaktiinsaa yookaas bu'aan inni fide Fundamental to USA Declaration of Independence walabummaa USA keessatti kan ittiin lallabamedha jechuudha. Mirga lammii hundumaa ta'ee akka mirgi lubbuun jiraachuu fayyadu kan godhe jalqabbii yookaas madda yaada Joon Luukee kanaa jechuudha. Montesquieu kan jennu immoo kan warra Faransaayiti jechuudha. Separation of powers kan jedhu yookaas qoqqooddii aangoo. Aangoon nama tokko harka qofa taa'uu hin qabu. Caasaa isaa gadittis qoqqoodamuu qaba kan jedhe yaada kana maddisiise yeroo jalqabaatiif Montesquieu jedhama jechuudha. France, United States and Latin American nations used the separation of powers in new constitution jedha jechuudha. Yaada qoqqoodiinsa aangoo maddisiise jenneerra uummanni Faransaay, USA, Latin Amerikaa qoqqoodiinsa aangoo kana heera haaraa yookaas new constitution keessatti fayyadamuun isaanii immoo dhiibbaa yaadni kun geessisedha jechuudha. Inni kan biraan Voltaire kan jennu inni kunis kanuma warra Faransaayii kan ta'e freedom of thought and expression kan jedhu maddisiiseera jechuudha. Yaada fedhaa fi yaada ofii walabaan yookaas bilisummaadhaan ibsachuu maddisiise jechuudha. Yaada ofii bilisaan karaa ifa ta'een ibsachuu kan maddisiise Voltaire kan jedhamu jechuudha. Yaadni kun Faransaayii fi USA keessatti yaadni isaa kun Faransaayidhaa fi USA keessatti mirga lammiilee fi kan nama dhuunfaa ta'ee labsamuun isaa immoo ni mirkanaa'e. Akkasumas mootonni yookaas moonaarkonni Awurooppaanotaa immoo moonaarkii yookaas mootonni Awurooppaanotaa saaxilamummaa yookaas sensarshiippii yookaan peenii kana hin hir'isan yookaas ni dhabamsiisan outlawed godhan jechuudha. Sababii yaadni kun maddeef jecha sensarshiippii yookaan saaxilamummaan gadi bu'e jechuudha. Impaaktii isaa jalatti maal jedha? Guaranteed in USA Bill of Rights and French Declaration of the Rights of Man and the Citizen. European monarchies reduced or eliminated censorship. Censorship jechuun saaxilamummaa jechuudha. Saaxilamummaan sababa yaadni Voltaire maddisiise kun hojiirra ooleef kan inni badeef jechuudha. Inni kan biraan Voltaire kan inni maddisiise religious freedom bilisummaa yookaan mirga amantii maddisiise jechuudha. Mirga amantii kun akka impaaktiitti immoo guaranteed USA Bill of Rights and the French Declaration of the Rights of Man and the Citizen, European monarchies reduced persecution. Sababa kanarraa kan ka'e jechuudha. Sababa Voltaire kun yaada mirga amantii yookaas bilisummaa amantii maddisiise. Sababa kanarraa kan ka'e Awurooppaa fi USA keessatti bilisummaan amantii ni labsame jechuudha. Akkasumas ni mirkanaa'e bilisummaan amantii kun. Kanarraa kan ka'e yaadni kun mirkanaa'urraa kan ka'e mootonni Awurooppaa yookaas European monarchies kan jennu persekueshinii yookaan ari'annaa ni dhabamsiisan jechuudha. Inni kan biraan Bekaariyaa kan jennu innis kanuma warra Faransaayiti jechuudha. Abolishment of torture yookaan dararama dhabamsiisuu yookaan haquu yaada jedhu irrattitu yaada maddisiise jechuudha. Guaranteed USA Bill of Rights torture outlawed or reduced in nations of Europe and Americas. Yaadni isaa kun USA fi USA keessatti mirkanaa'uudhaan torture yookaan
dararamni kun outlawed ta'e yookaas hin haqame or reduced hin hir'ate in nations of Europe and Americas lammiilee Awurooppaatiif Ameerikaa keessatti tortuuriin kun hin dhabamsiifame jechuudha sababa yaada Bakkaaliyaa maddisiisa irraa kan ka'e. Inni kan biraan Wollstonecraft kan jedhamu Wollstonecraft kan jennu innis filoosofiidha kanuma warra Faransaayiti women's equality yaada jedhu kana maddisiise jechuudha. Inni immoo walqixxummaa dubartootaa women's rights groups form in Europe and North America akka impactitti wanti inni hojiirra oole immoo kan argisiisu Wollstonecraftiin kun yaada walqixxummaa dubartootaa jedhu kana maddisiise sababa kanarraa kan ka'e immoo women's rights groups form in Europe yaada walqixxummaa dubartootaa jedhu maddisiise jenneerra. Sababa kanaaf gareen yookaas gurmuun mirga dubartootaa Awurooppaa fi Ameerikaa kaabaa keessatti ni uumame yookaas foormidi ta'e yookaas created ta'e jechuudha. Kanadha jechuudha. Our today's presentation is until this we will see with each other as the next time. Thank you for listening me.